تخيلي. والله والله نامني ركاب مجابرة بدابرة بوجابرة نامني أنا ملا واسيقا فدف كما دكتور لا والله واسيقا فدف كما نرافو ديلا أنا تو مجابرة دومبير أني مجايوزان ربي الدنيا أكران أهوك سنغونا يري كاكات نتابع يو والله ربي nama maalifisiisi gaafadde beeyta wallaahi gaafa san akka ajaa'ibaa mucaa sun mana banannaaniini manni isaa dhageessisu dinnaan koottu mana kiyyaa rakkoo waan kana ati mucayyoo tana qullaa gadi dhiisteef si gaafadnaa jedheen. Jennaaniin hayyeenaan jedhee mucaan achi dhufee iluulleen ni jira, doosan tokkollee ni jira, afmiyyeen faallee ni jirti. Hayyee mucattii naa fidaatiniin rakkinna jiru haqa jiru hin hubattani ani isiirra malee yookiin aslii fi isii keessaa nama tokko naa fidaa jedhe. Atammoo hin jirtu ganama lafti. Jennaan mucayyoo findan mucayyoo usmiyyeen itti dawwaleetiniin fide. Finnaaniin amma mucattii yeroo dhuftetti mucattiidhaan dubbadhu ati meessitu dura dubbatamoo haqa keessan kunoo inni illee kana isarra dubbatamoo inni haa dubbatu jennaan lakki inni haa dubbatu jette. Mucaa waan jiru marayyuu waan gara isaati jechuudha dhugaa taateef dhugaa tahuu baattee jalqaba irraa akka walitti dabalamanitti nama 2500 achi ture mana geessanii irratti dubbate. Dubbatee jennaan yeroo fixxee mucattiin dhageeffattee jedduutti an amma dubbachuu hin danda'u kunoo mana arabaatiyyuu ganna baasaa jiraniitiniin. Jettee viidiyoo banattee mucattii nama dubbachuu hin danda'u bootaa naa godhaa jennaaniin bootaallee achuma keessa namni nama birallee dhaqe jedhanii godhanii fi waan san guyyaa san akkasitti ta'e jechuudha. Amma maal jedhanii haasa'an namoonni tokko tokko mucayyoon sun akka hin gargaaramne namni godhe namni mucaa kana fideetiin hin gaafasan achirratti haasofsiisee akka mucattiin hin gargaaramne godhe tokko si hidhoon biriin an jedhan. Wallaahi anammoo waan kana. Jechuudha isii dubartiitiin miti ilma dhiiraatu yoo ta'e nama miidhamaa tokko isii ilma qabattee mana arabaa jirtu gefii kana irratti dalaguu hin barbaadu jechuudha. Kanaafiyyuu ati maa callifteedha ati maaliif calliftee gammaatitti isiin jechuu barbaade gaafa saniin dubbattee itti qabdee maa callifte gabaabina. Atillee ilma hojii isaa qabda siin jee maa callifte an kaayiroo jira. Mucayyoon carraan qabdu iidarra oole gidenu iidarraa baanu waa'ee konkolaataa saaxiibsaa santu dhufee achirraan torbee hacee mana dhufee bakka gargaarsuma akka tokko tokko namni biizii ta'ee asirratti sagantaan baay'annaan. Lash godhee mucalleen dhuguma mucalleen dhufee kiyyaa miti jedhee mucayyooleen deebii deebisattee uummata miira keessa galee ofitti hirifachiiftee haaluma qilleensaa xiqqoo akkas gabbaa'u jedhee mucayyoon gargaaramuu qabdi ooma jedhu qaba akka waanuma akkasitti malee hin dhufne sagantamatu haalumatu mijaa'in. Thank you so much. Boona komii qabda. Komiin qaba. Salaamu alaikum sodda. Alaikum salaam. Akkam fayyaadha? Fayya. Garangalla. Maali komii guddaa sirraa qaba dhugaani akkuma itti siqomadu dhabeetan zimmere malee nama illee hin galchitan nama galchi jedhee gizee kuma hin barreesse kuma booddeetti naaf hin tinnaaf deebifte kun amma. Ati akka ati haqa dubbattuu fi haqa jaallattu illee hin beekna akkamitti mucaan si bira jiru sun Mubaarik Musammaa jedhanu akkana quufa mataa keessa dhaatee gadi hin keessu ati. Komiidha jedhu gaa osoo ati bira jirtu akkamitti akka kana ijoollee irratti kuufanni atooti abbaa haqqaati. Akka ani nama guddifadhu barbaadu soddaa jallata kottu bahe. Maali soddaan akkana akka intala teessa ni raadu barbaadda ati intala teessa ni soddaa. Haa nallaa. Doktora salaamu alaikum. Komii kedhi.
Komiinan sirraa qabu tokkoffaa irratti yeroo jalqabaatiif namni ani social media kana irratti argesi akkasuma ijoolleen tun nama arrabsiti jetteeti moo nama kunoo nama meeqa nama boodaan dhufe famous godhaa turte miskiinni mana keetti galee maaf famous ta'uu didda ijoollee sikkoo mandoo keessa. Amma fakkeenyaaf fakkeenya yoo sii kaa'ee mucaa warra Harargee qaama dhufe san fuutee famous goote ijoollee Arsii keessa sitti ergatan famous hin gootu sitti ergatan ni buuftaa jechuudha. Waa'ee rakkoo natti ijoollee teenarraa qabdu maa famous hin goone. Mucaa Musaaf jedhu san deenga dafittee famous goote. Dhugaa dubbachuuf ijoolleen Arsiitti biratti gasti keerra famous ta'uu hin dandeenye. Kuni komii kiyya guddaadha. Famasii amma fakkeenyaaf famasiin kutaa biraa yoo agarte ijoollee naannoo isaanii dhagahe. Abartoo dhaabbadhu. Ayyee. Si barbaada. Annamni anaanfammasee xaaraa tuqe jira bara akka addunyaa tokkoffaa ijoollee sikkoo mandoo keessaa rabbi addunyaa akiraan ahongessu abbaa abdii anaanfammasiise sadaqaa akkatti funaannata na barsiise takka jedhe. Obboleessoon duune hin jira qabri jira yoo namni naara guubaa tellee hin beeka soba jedhi kun waggaa lama naara guubaa. Abbaan abdii dhagaye abbaa abdii ati dooktora abbaan abdii si arrabse malee si afaachuma na dhaggeeffadhu guddaa irraa ga'ee gara abbaan abdii na arrabsaa dhaqee akira garaa na nyaate keessan dhaqee kun horii duwwaan hin duune jira jaartii wal loltan malee soddaan wal loltan malee isaan waliin lolee gaafadhu reedi hiriyyaa fi jechuun keessan dhaqnee gaafanne. Rakkoon maan ati narraa qabdu birri maan obboleettii teetii an nyaadhe rabbii rasuudhii jedhi ramadaan waggaa sadiin ta'e jechuun kamiin jennee abboon deemee fidaa jedhe mucaan giggim jedhe obboleettii tiyyaa fidee dhufee galgala laayiv irratti jaarsummaan dubbata yeeni galgala fidee dhufe galgala dhalaa biraa fide Hararge ta'inni fide Arsiiniti mucayyoon eegasii mucaan ajenda baafiin sobatte akira jechuun ilaaya malqiyaamaa siin dhiisu an jennaan ani fammasuma barbaada waa takka sirraa hin qabu obboleetti mo'itu biyya arabaati hin qabu wanni an jedhu hundi sobaa jennaan geemii wajjiin taphannee abbaan abdii kan duraa yoo koffiyyaa kennaniif bilook nama godhu sadaqaa ani mubaarakii na seetaa asliin na seetaa bilook nama godhu suutatti inni kuno kooyinii nagana hagana taati asiin doolaara keessaa baafatani asiin ittiin qama'ani. Asiin kiraa mana keessaa kafaratanii akkatti keessaa baasanii surreen bitatan jedhee sossobee barsiise fammasee taa akka jedhe nallee haa arrabsu rakkoo miti istiraateejii isaati garuu akkaataa itti giiftiin asirra daddarbantu maallaqa taate mucaa nama bilooku jechuudha. Ana barsiise taa akka jedhu takka ijoollee xiqqooletti asirra mucattiin duraan namni takka laalle taama tiraasii kiyya boraafatteetiniin. Dubaayi kana keessatti shiita gurgurataa jirtu suuraa midhaan warra jaarsanii gurgurataa jirtu eenyu fidee ol mul'ise laama jedhe takkallee karaa deebite malee suudii kana keessa aslii jaraadhete sa'aatii 24 keessatti hin fambasne itti dubbadde jaartin tiyya dubbatte alhamdulillah jedheetu man taqabballee sadii jedhe lakkaa'ee sii fixa baay'ee jira maal godhame. Namuma natti al dhufe namuma maqaana dhayate haana arrabsu haana faarsu ani jalaan dubbannee fi ol hin dhiibne tokko as fidi akka Arsiitti miti akkuma Oromootittu yellam wallaahi hin jiru. Sagaleen kee jira? Een jira. Sagaleen kee jira? Hin jira. Okay tokkoffaa irratti abbaan abdii asillee arrabsu oromoollee arrabsaatuma ture abbaan abdii tokkoffaa akkaataan itti feemase warra gaaraa hin dhiifne abba warri bilbila kun yaa akii maraattu. Seenaan saa dhidhame orkeessatti hin fammamne afarso. Mucattiin seenaa jettanii sa'aatii 24 keessatti namni hundi baratee bara seenaan beeytanii amma ilmoo deette afarsoo seenaan beeytu ati. Sorry namaan narra daawwalaa jira seenaa wal beeynaa
bilbilan le wol beina dagay informatne e zaba de ma dalam badde ba tokko fayra ti dagay namni gava sana fe wonna sandala ge fe ki sandala ge tokko fayra isinu dubater ti nu yed isina kana yenna ge mi ka ba na la ke kana ti namni silal unjiru namne ti tim famasu dan de ti yo asli ta emale unjiru ka bira du fe si bira boya fe masim bira yo ti kab de lakki an akasi mi ti re boya yo asli ta ti jala usati kolle ta tu sitti ara le si soda ki sel lem famasta enen asli ka baddu re nu nyete miskina le veita e asli ma ka baddu enen igare asli ba Kamira amma yo gava samal tarveda amma nasirano le biro yo demte nasirano le kabadda te dinguya yal kabad nasirano le famous sigodu miti taufiti fu araba dukke si kaza tune saba te re easy ne lamba farati mubarak godu ette mubarak du febo ya atelle akuma ke si jala dai anam ni silalu njuru tai asli yo ta te ofe te fajje si ofe te sakali si injera mu ma famous ita ta enen gava san sun akitti lamma fara abana di oromo kagara jiru ka qabsaya jiru jawari walidda dae wa mar walidda fe masita anama ka dubacha jiru sanimiti miskina bira namota edura beki ka anakofo sontane wallahi asli na kutha bira gudisu male gastire nugo shamarille gize takata ka gasti banatte ni organize de ma tokto kana kesa dudubatan shuk jalarin daga yan enni lamma fagaru adnaqi kelle tanu duga dubachu fi jajjabaadu oromon kamu sibiratta ka guddatu nama si ol dabrulle njibira mali fenan boru nama fayyada wantaif sigale aba fakeja barabdi akko oromo titidize yu akka somali ti fakka faranji titi durgo majira sigale aba miskina kana ka kaman kargo worro ta dalaga qaban kanin fa ubira galchite ba ka garte nama wol babar sifte do yette akka sigale amma asan kala du amolal sila gammachu rakalbi lisam sibiratta do kasitti sibira gaba argate sibira namere sitti gammada bakka yomille hama kayti sindandawu wan sitti do fulle ndandawu dugayon sitti mechu jolle dalaga qaban worra ka kenna nama arabsu kana miti disi kenne o barbanne nu siyu gargalkine arabsa wallahi faidan gam tigale worrote dalaga qabani worrota garte kuta kamira yo adu fam futeni gasti gargalchite afferteni nama wol barsiste namota duyo walitti jette atille ja sijalat tijerille namnoni isarani sabaratanille sijalatan wana kasifa sinja komisa numasirra gaba tani amotu wanna tidenga daga nama nagote ante garra bari uji feja dusange jebra do banama tetu malara ramna usmen to ko jarzu marare guyu achu majre nanje tiori tibarres atilla follow kra ujiga okay Fitadde aye gabu akana bra olgalchina suuta yomu aye du sodanna nama humna qabu ajaja okay kuma top jara azu magizdi wara top teni jir hundu ke san follow gora wara kofi order ba jir wara azila tan qajela olti gurguru tadubai tuni mo dubai jirti ani kairo jira pago la fena galen kanabi achumati yo kairo dubai ke sinjara dubai doctor barila fago jirachu ke sanin beina doctor fago jirachu ke sanin beina sinjara danje tanunu sinjara dunje tanunu rakon ke son kokko birra ke taniver yo ka sinjara jechu yo ka sinjara do chumi daniver sin sinjara dunjara to sidi se den dem jana jana Astagfirullah. Dem jana jana. Didi vera, bambi ki ajare. Dite? Rabbi sikabe na galchi. Aye, galatumi gavduri le. Senale katila kofsasi na kenite. Mai kana dete na fakate. Rabbi jari ti aslin sababa isa jar saki ya wallabe. wallahi la ko sajar sale wa amrana ergite rabbi jeri sababa sajar sa wallahi jar sakiy debu barbada asli na du bisetena bot wallahi asli ko rabbi ka du gomasin jirajir sababa sa du gongore garte jar sa wallahi asli jar sakiy walin ha ararsu rabbi jedi tidaki na jette jar sale wa di dawasir jira imo de tiktok sale na timte jar sale ke san du bisetu matari yatti tur
akuma sini gote sana gote Saudi kesa jirenya kiyana bajere tri soda de beta amma de tana fakkate arazi ka doktor yau ka jalala e ga sini da daban karma kana kana nama sababa kesan gartani fikri kesan yace nama wallahi kana wuri ararsa idin ka jarta wallahi de nura de tere tere alalde ilmo esarga yani sin wallahi jar sa yero ul fofta kas je sa dia furi yar sa wallahi be jete yodo gon guruba da kas nan jete anis ga fade to be ta kanu jere ni o so itin ni mini motu warte do gon gora kanan se ni mal mal nan jete jar sa kiya debu barbada aga ma tim biya le daga kas dubbi rakota asli ti na har har sa ni jete intini jar sa le na kinte to tani mo me chadi se bek ma chale tere dai yeren ka dura dai ti ta samira ke sa sente tini mi dar tarabi jeri nagasi ete kun dubba du mal sat salam alaikum wa alaikum salam asli fayya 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 sette ada usun da hay sanun rakadene simbira du fa ha rakat dene simbira du fa asli ma rakat arabiya somalay xanaan jira ji jolle sadiya taaman guddisa haye biya bareetit yebira geysena siit dalaga jiraana dukube maad roko dukube ahma etiopia demi nanjani tarata kalle etiopia demi adama dem nanjan kanafu dolleng guddisa wani man akinde munin dabe kanafin simbrado wan bi yangal tumo wan man hospital ane teda kum burbat man duruku bazi gara khana hais dibe makan ka more gara hais ga kawan waituna tibe gara khana rat me video ban video ba wagga me kaita somale somale wagga amma wagga afrin gira wagga ujole me gaud kadi jolem biya jirani e obaleti diye gese na da sin qaw obaleti ber yirdi jolende e abba mana ke ho nide rabb rahmatar